Ifaajee tokko malee sammuu isaa keessaa burqisiisee beekumsa san amma fudhatee deema. Har'a waa malee isin hin yaamne wanni isin waameef sagantaa bareedduu takka hin qaba. Sagantaan bareedduun ani qabu nama abbaa hiree carraa ajaa'ibaati akka isin hin dabarreefin isin yaame. Kuni waan namni barbaadellee irra ga'ullee miti. Kun waan fedhii kiyya irraa dhufe har'a wayiin isinii gumaacha. Sun ammoo waa lafatti hin dhufu. Ifaajee feesisa. Beekumsa feesisa. Beekumsa sana hoo sammuu tana keessaa burqisiisuu feesisa jechuudha. Wanni sun waan ajaa'ibaati. Namni waan san beeke ammoo hoo inni illee yaa gammachuu isaa qaba. Wanni sun agartee osoon ifaajin namni sun osoon ifaajin ka ol hin baane ka gad hin buune ka gaara hin korre ka gaara hin buune asuma taa'ee daqiiqaa tana keessatti abbaa doolaara 200 ta'a. Doolaarri sunis sobaa miti. Ila kuno. Kun doolaara tokko kunis tokko. Walitti meeqa ta'a? Doolaara 200 ta'a. 200n tana daqiiqaa takka keessatti fudhatee deema. Yoo waan san kan beeku ta'e. Inni suni maaliin gaafii keessa. Kunoo dolaarri sunis tokko kana tokkos kana. Walitti doolaara 200 ta'a. Ifaajee tokko malee sammuu isaa keessaa burqisiisee beekumsa san amma fudhatee deema jechuu isin duratti. Kan fudhachuu qabu namuma tokko ka waan san beeke jechuu. Isaaf gumaachuu barbaade guyyaa irraa. Waan kana waan taateef ammoo bakka tokkotu jira. Wanni sun lakkooysa waamtan. Lakkooysi sun duwwarraa haga shantamaati. Namtichi lakkooysa ani qabadhe san, ka ani barreeffadhe san beeke doolaara 200 fudhata. Anillee nama san malkata itti godhadha. Akira irratti ka lakkoofsa san hin beeke ammoo qalamaan hin tuqu doolaara 200 kennaaf san fudhatee baafate jechuudha. Amma kaa sagantaa keenya eegaluuf deemna. Walii galle moo waliin galle? Akkam goona amma doolaara 200 jecha fuula keenya balleessina akkam jetta? Mushee qalamaa mootii cileedhaa yoo fidee nu adii. Walii gallee udaan akka adiin. Dirqama dirqama. Nama hin dhageettan maal waccan? Ani wanni isiniin jedhe daqiiqaa takka keessatti nasiiba yoo ka argattan taate doolaara 200 isinii kenna jedhe malee dirqin nama narraa maallaqa qabu jira. Eega kuni ka isiniin taane taate baatiitti dalagattanii kanaan argattanii nagaatti. Maal? Maal taate? Maal? Maal? Hayyee taa'a. Hayyee. Haa adaban taa'a. Taa'a deebi'a bakkatti. Deebi'a bakka kaayila bakka akkanatti lafarra fiidu. Wayita reefu maa waca? Doolaara 200 bara. Maa waca reeteen taa'i nasiiba kenaan. Mataa kee tarisiisi. Cadha amma hin dubbatina nam tokko haa. Yoo akkanatti walii galle karaa gabaabaa walirraa fudhan. Lakkoofsi isiniin jedhu sun ammoo ka caarraa keessan ittiin argattan suni wulii ka deemee barreessuuf ka nama mari'adhu miti. Kunoo waraqaan kana as keessa barreeffadhee qaba lakkoofsa san. Namtichi lakkoofsa kana keessaa beeke akka isiniin jedhu doolaara 200 fudhata. Ammaaf eenyurraa eegala? Hayyee hayyee fitnaa kana ga'e maa balaa fidhane. Hixaan ka deemu dhiirarraayyuu miti jalqaba dubartirraa deema dubartirraa eegala yoo ka barbaadan taate maallaqa achirraa deema kunoo mirgarraa achirraa akkanas deema malee bitaa hin deemu kanaafuu mucoo sirraa eegala. Obboleetti yoo nasiiba keetii fi warri kee haadhaaf abbaan kee ka si eebbifte taate lakkoofsa kana keessa barreeffadhe kana keessa as keessa qabu kana yoo kaa'amtu taate barruu qalamaa kiyya malee ammoo si kennee baha. Kanaafuu lakkoofsa as keessaa qabu kun meeqa? Ta itti aantu si meeqa lakkoofsi asirra barraa'e? 30. 30? Hin beekne adiifi. Ahaa. Taayitti aantu obboleetti maa rifattere? Meeqa lakkoofsa asirra barreessuun? 40. 40? Ati wayyoo qabda. Hin beekne. Aha. Lakkoofsa as keessa barreessu kun meeqa? Si. 5. Shani. Abboo ati cimaa akkam? Akkana. Hin beekne. Maa fuula guurtare? Hin rifatin. Ee, meeqa lakkoofsa as keessa barreessu kun? 1. 1. Abboo ati cimaa akkam? 1. Hin beekne. Hin arganne. Hin arganne. Meeqa? 10 hin arganne. Hin arganne. Meeqa? Hin arganne. Meeqa? 21 hin arganne. Meeqa? 10. 10 itti dhabne. Meeqa? 19. 19. Kunoo 19 kana. Hin beekne. Hin beekne. Meeqa? 8. 8. Ahaa. Meeqa? 20. 20 itti naan. Meeqa? 42. 42. Meeqa? 45. 45. Meeqa? 43. 43. 5. Meeqa? 7. Meeqa? 41. 41. Meeqa? 30. 30. 30. Meeqa? 25. 25. Arganne. Qoy ati sirrii dubbadhu kam argachuu dadhabde. Maallaqa barbaada. Akkuma gabaabaa lakkoofsuma gabaabaa isinaaf irra geettan yaa nasiib meeqa? 3. 3. Meeqa? 9. 9. Meeqa? 7. Ofirraa haquun hin ta'u. Meeqa? 12. 12. Ammallee hin arganne. Hin arganne. Meeqa? 29. 29. Waan siin jedhu lakkoofsa qofa osoo hin ta'in fuula kee akkanatti barraa'e kanaafillee yaaduu qabda. Ammaaf meeqa? 2. 2. Aha. Obboleetti atis akkuma san itti yaadi sammuu dalaysiisi. Ammaaf akkuma gabaabduu si hafe irra geetti na fakkaata. Kanaafuu wanti as keessa jiraa meeqa? 12. Sirrii jirta. Ahaa. Wal hin lolinaa. Si bira gara. Irra gattaa. Maal taata? Mee dhiisi. Itti dhiisisan. Sun as keessa jirti dubbiin. Ammaaf argattuu dhabduu meeqa wanti as keessa barreeffame? 9. 9. Amma sin arganne. Si hafa. Wayi fuula kiyya. Wayi fuula kiyya. 9 Wayi fuula argatte. kiyya. Ati akkuma lolta ammoo akkuma lolta akka nama waa argatu osoo Argachuu deema arguuf teessaa. ta'uun hin mala. Kanaafuu meeqa? Ani 15. 15. 5. 15. 15 asi goona. Hin arganne jechuudha. Xiqqoo si hafa. Sheeka abboo si nasiiba qaba. Argatte. Maal argatta usaa? Afachu xiqqoo si hafte. Iyyuu hin arganne. Irra geette reefu tanallee lakkoofsatti waamte. Xiqqoo si hafe. Ammaaf xiqqoo si hafe. Ammaaf meeqa? 0. 0. 0 0 0 0 0 0 tara kun 0 ba 0. Irraa akiraati. Meeqa? 11. Meeqa? Ati hoo? 44. Ati hoo? 45. Ati hoo? 37. Lakkoofsa amma waamtan kana waraqaa irratti barreessitan. Waraqaa irratti barreessitanii ufuma bira qabdan jechuudha. Dhageettanii walii gallee? Waraqaa nu kenna. Hoo hoo qalama fadhu. Waraqaa kanarra barreessi. Atillee kanarra barreessi. Atillee kanarratti barreessita. Atillee kanarra barreessita. Atillee kanarra barreessita. Isin bira ga'ee? Yalla lakkoofsa amma waamtan san irra barreessa. Barreessanii? Ee barreessi. Amma nasiiba irraa akiraati namuu lakkoofsa barreeffattan wal jala qabaamee wal garsiisa. Mee wal jala qabaa wal garsiisa. Meeqa akka walii barreeffattan? Meeqa barreeffateen? Torba 37 barreeffate. Innoo meeqa barreeffate? 45. Atoo isinoo meeqa barreeffatte? 44 barreeffate. Isinoo meeqa barreeffatte? 20. Isinoo meeqa barreeffatte? 17. Kun egallee miree? Kun mormii hin qabu. Amma ol qabaamee lakkoofsa keessan akkanatti oloo. Agartanii amma walii galtanii miree? Abbaan doolaara 200 arra argatu. Sa'aa kana keessatti amma argatu. Abbaa lakkoofsa inima. Abbaa lakkoofsa kanaati. Lakkoofsi kun kiyya. Lakkoofsi kun kiyya. Lakkoofsi kun kiyya. Yes, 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 yes. Nasiiba keeti, carraa keeti, carraa keeti, carraa keeti. Mo'adhe ka. Agartee kun carraa keeti, nasiiba keeti, fuulli kee qalama kiyya qofaan barraa'ee hin baane hin baane mana kanaati. Nasiiba waan qabduuf abbaa doolaara 200ti ati. Waan kana ta'eef wanni reefan jedhu sun dhuguma fuulli kee ilaali. Kunoo abbaa doolaaraati. Kunoo abbaa doolaaraati. Nasiiba keeti. Caarraa keeti. Qalama koo qofaan barraa'ee hin baane. Nasiiba keeti baafadhu. Maali walumaan fuulli nu barraa'e naan gammaddanii maa gadditan kuni carraadha bara isin harkaa himoti ana fudhadhe carraan naa kenne. Kenna gatii dhabe. Baga gammaddellee hin jettanii malu waan fuulaa sila qixxuma nu bade kunoyi. Akkanumaan baga gammaddisiin jenna nu qodda. Maafan isinii qooda kuni carraa kiyya bar. Inni fuulli keenya akkana qubatee kaa osoo nuun qoonni hin baatu mana. Maali ani dhadhaana dibasseetanii akkuma kechananii qalamiidhumaan fuula na balleechani. Abbaa gaariirraa dhalachuurra carraa gaarii dhalachuu wayyaa jedhe. Ati immoo nuun qooddu? Maalifan isinii qooda kuni carraadha bar. Baay'ee nu qoodde maal qabda? Atamma dooraa layyuu Baay'eetu argitee feeta. beektu haruma argite. Tu kanuma of fakkaa badda dooraa layyuu takka argitee beektu ofii keetii. Lumuxiin tun akkasiin jiru. Yaani amma akkasiin jedhu jaduun yaani duraan 100 argate. Ma'aan garas nyaadhu fuulli kee akkana akkana galgala irraa waliin lifaataa waliin. Doolaara dhibba Doolaara 100 naa kennu. Doolaara 100 dhiisitii sumunii cabduu siin kennu kuni carraa kiyya. Deemaa moo maal fakkaataa kun deemeet fuula Maal Fuula fakkaata fakkeeche. kun? Aboo Deemsi jira. deemaa. Maal? Maatu bara kana immoo dhiirri sinaafuu eegaleedha. Yaa Rabbi kiyya carraa kiyya tolchitee moti mortuun oduu mortuu hortuun horteedha Oromoon. Akkanatti kun carraa jechuun kan akkanaati ka. Kan daqiiqatti doolaara 200 naa buuse.